Hayyee. Hayi dalagaa na keessa jirti isaatiin. Haaya deemtee? Tole deemi kalas. Hayyee hayyee nagaatti gaa. Hayyee karaa kee deem. Jirta bargara hin qaban sin jee baranii hayi. Garaa qabaattus maal rakkoo qabu ilma xiyyaani. Odoon farus ija dirqina kana gootee ammas akkana kofaltan. Mee wanni ammaan tana jiran kun dhuguma. Mee ati maal isii biraa barbaadda mee naa himi. Umma haasaa akkamaa col jette. Bara ayyoo haasawattuma jirra. Haasawaa. Hayi ummaa telefoonni kun taraa meeqa deddeebi'ee si bilbilamu jira maaliif hin kaafne? Akkanuma bilbilamu jira yaan talati yamee kanaan faalees. Yaa ummaa kaas mee ka'ee bilbila bilbila hin beeknu. Yamee dhaabu gatiin hin bahaati. Mee dirqamaan kaafisiif taate. Maaltu siin gadi yoo fedhe haaf yoo fedhe adeemtu. Haala haa yoo fete haaf yoo fete adiiftu jettaa yoo. Ummaan akkuma keenya kee duraalee sanitti fireentii qabatte hoo maaliif nu bira teessee bilbila kaasuu dhabde? Haa dhugaa baantaan isaa yaaboo ajaa'iba ammoo mumkin nu qaanfatteen isaa qabaachuun ooltu shakkiidha qabattee telefoona gabba'uun kunuu nama yaaddesse hedduu. Osoo rabbi godheefii qabattee ilmaan ni gammadaa'u. Hayi isiin nama guddaadha bara akkamitti gammaddaa fati? Hayi ajaa'iba qabdaati garuu haa ta'u nama guddaa jaalatti hin qabdu. Hayi amma silaa bara taraan teenya gar isaan dulloomanii dabarsanii beekte. Jaalalti guddaa fi xiqqaa hin qabdu. Kalaas tole gaa uffattu akka feetetti. Ati maal maal si cinqe haa janaa jalattu akka feetetti. Nuti maal jennaan ummaa teenya nama nurra guddaati nama nurra xiqqaa ta'e hin gorsitu. Namni namarra guddaa nama gorsa. Hayi fi nama guddaa guddatti hin beekne maal jennaan. Maal asii goota? Maaltu si fide ati as? Anuu dhufee maal na jalaa goota? Gandii hoo ganda kami gandii jirtu mee? Mee nama ganda beeku kan inni dubbisaati bikka jirtu. Isinitti isitti naaf tufati. Namni maqaa isiitiin nu arrabsaa barnaafis. Isiin na soddaateeti. Saniifuu waan akkana naa seenan ammaan booda kabajuu qabdi. Yee na dhageeffadhu ummaati yoon hin isiin kabajne naaf ati wajjin jiraannu beekadhu. Ummaati jedhaltee na guddifte baatii sagal gara na. Haa ummaan ta'e baatii sagal si baadhatte. Achi akkam baane ammaan dhufee si fuudhaati. Achuman na eegee biyya kana isii fide mee tana. Na dhageeffadhu. Arraan booda safaataa akkanaa kana sirraan dhaga'e. Haymee gabbeetiin dhufa. Maal haasa'u jirtan sa? Laata jirmaa sun si Gabbeetiin dhufaati. Taaga. Haye isa deemta teessoo. Mee dhufa ayyoo waa gabana dhaqeeti. Haa. Mee as deebi'a. Hayyee turin gammada fi hoo. Keessummaa wayitu naa bilbile niin dhufa. Ammaan as deebi'an turu. Ummaa koo gattaa keessummaa naa dhaqee fidaa bara. Laanaa fidee dhufa gandan beektu. Jechuun sin cinqinu ammatti nama guddaadhaami. Lakki ayyo. Keessummaa naa dhaqee fida. Anumaa fidee ayyoo tiyya ta'a. Anumaa fidee dhufa. Ta'a gaayyoo. Hayyee gaachii Hayyee. Dhageessee waan isin jedhe. Amman tana yaaddee moo akkami? Keessummaa jettee bar. Siif hin galu afaan. Ati hogguu si gaafatan ani intalaa baluuti ani ilmaa baluuti akkana jettee hin haasa'in. Immoo dalayduma qofa jettaan. Hayyee hayyee. Jee manni kun mana namaati. Tamaam hojjettuma jettaan. Yoo waan biraatti haasawi anaa fi atuu asii nu ari'a. Hayyee hayyee hin dubbadhu. Dubbatin. Hayyee kottu. Hayi maal ati jedhame si deemta ajaa'iba. Waalaikum salaam. Walumaa Dalayduun isinii fide. Hayi taa taa eessaa fiddoo? Wayi bara akkanumatti hin gabbee. Haa. Na bilbilanii haawwanni. Hayyee. Kunoo gaa dalayduun isinii fide. Wayi ummaa tanya baga fitte kaa ummaa tiyya. Antala tiyya si haa Wayi intala gargaartu. gaarii bareedu takka nuti Mana kana keessa kophaa kee wanni taate. Nuti garuu haa ta'u fiifuu dalayduudha dalayduu maalti goona? Ayyoo bara biyyarraa dhufte. Maallaqa guddaallee nun gaafatu homa xiqqoo. Haana bira teessu. Bikkuma teessu waan hin qabneef ni rakkate yaa ayyoo mee anuma bira teessu dhiisi. Baga fidde kaa'uma. Mana shaaworaa san garsiisi. Haa qaama dhiqattaa yooti yaafirraa jijjiirtu nama karaa dhufe. Kai huccuu sitti kannaati kai. Garsiisi garsiisi. Rakkina qabu barsa. Kai. Kun olaan. Koo koo koo. Dalaga deemtaa? Ee dalagaan deema. Hayyee. Hayi dalagaan akka keessa jirti isaati. Haala deemtee? Tole deemi kalas. Hayyee hayyee nagaatti gaa. Hayyee karaa kan irra deem. Hayyee. Hayyee caafi teenya. Hirriba kaatee? Maal jirtoo? Hayyee akkatti taa'anii kan kaa mana kana faa tottolchiitii qoonqoo faa godhadhuutii qoonqoo nyaadhu kaa. Anis amma sa'aanis na geessee beekte dalagaadhaan deema. Amma guyyaa mana guddaa kan namni tokko keessa hin jiru suma qofaa keessa oola. Kami sin agarsiisa amma waan maala aadaa irraa goggolattu faadha. Hin sodaatin manni keetii abshir. Hai mana guddaa keessa ana bichaan ta'a. Suma qofaatu oolan. Humaala hin yaaddayiniiti ta'e bakka waan nyaataa bakka itti godhatuuf hundaa'u siin agarsiisa. Naaf ijaarsa kiyyaas galgala malee manatti hin galu guyyaa mana. Nuun tunu bakka dalagaa oolla. Mana keessa oolu galgala bichaa galla. Hayyee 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 garuu. Hayya humaan sodaatiniiti abshirii kokkof lixa badda akkanatti suuta akkitti yaaddoyteen taa'e kaanii kana isa agarsiisan sii galee jira moo irra deebi'eeti si garsiisa bakka nyaatatti godhattu akkatatti godhattu bakka irraa fudhattu hundaa'u. Irra deebiin agarsiisnee ani. Hayya hayya kottu caalu keenya. Hayyee galatoomne. Yaa bareedduu teenya dhiifama narraa ta'e kana bar jaartii tiyyaan see bar isiitti yeroo hunda bakka tana ciisa beete. Hai osoo laallee maal fi kana jirjirtu sa? Bar jarjara kana anuma buuse beekte garuu bar malumaa si dhungadhe malee afaan keessa si dhunganneeti natti laarin gaa. Ani rifadhe beektee reefu wayitaa si dhungadhu. Ammaan tana namni ooftee bar takka itti deebi'uu na barbaachisee yoo. Haa? Akkam godhata sa? Hayi maal rakkoo qaba bara si akkana bareedu tana yeroo tokkoo miti yeroo 10 yoo si deebi'e maal rakkoo qaba. Safaata akkanaa kana dhaabe hayaa ati nama guddaami nama jaartii qabu barati. Akkam akka saba godha. Anaa miti bar sumaatu akkama gartee maagineetiidhaa fi narkiftee bar. Ati immoo nama jaartii qabu amma haasawa akkanaa irraa dhaabi safaaxa akkana kun wanti kun safaaxaan taatu ni beektaami. Ati mana jirtuu miti yoo isiin dhuftee waan si dhiisu natti hin fakkaatu beektaa. Yoo of kabajjirra jirti. Ani tana osoo nan beekin maalummaa kiyya osoo hin beekin bikka irraa dhufe bikka irraa dhaqe osoo hin beekin akkanuma lafarraa kaatee maarra si taha akkan hin ta'u bar. Ati ammaan tana dhaga'i wayii sitti hima. Gabaabumatti namni bareedu beektee garaan jabaatu gad taa'i mee. Gad taa'i. Maal akka sodaatta qaamni kiyya qoree hin qabu. Ee maal feete nurraa gabaabsiteef dalagaa hin qabani. Kaleessa wayita ayyoon si fiddu. Akkumaan si argeenin saarukoo gartee chaayinaan darbite san asiin onnee tana na seeneetuma jala kanaan na beeka jirutti. Saarukni chaayinaan darbitu akkamiiti? Saarukoo san hin dhageenye tokko bara hindiyaa gammoojjii keessa bu'ee tokko ni dhabame. Santuu asiin na seene. Ati garuu jaartii ta'e malee nu biraa jaalachuu hin qabdu. Jaartii ta'e malee nu biraa arguu hin qabdu. Bareedduu biraa arguu hin qabdu sila. Bareedinni ka jaartii teetirraa si caalu hin jirtu. Saniifuu jaartii tee wajjin nagayaan jiraadhu. Ani saniifuu mana kanaaf haaraya biyya kanaaf illee haaraya saniifuu nagayaan haa jiraadhu. Waan akkana yaaddiin. Yoo ati ganaa na cinqu taate ani uummata wajjin hin dalagaa deemaani. Tumaan kalee gartee si harkeenis si jaaladhe ati si na jaalachuu qabdaa irra booda tiyya ta'ee. Dalagaa taasiftu dhiisiiti. Dalagaa miti boollaa yoo buute si jalaan bu'an. Dhageessa ammaan tana dubbii gabaabaa sitti hima. Dalagaa jetteetis hin deemtu. Mana biraa sii godheetiin achi si fuudha ayyee. Jaalattus jibbitus jaartii lammaffaatiin si godha kanaaf itti yaadi xiqqoo ayyee. Ati hojjettuu mana keenyaa ta'urra isiin bakka ta'e hojjettuu ta'uu qabdi malee ati hojjettuu ta'uu hin qabdu. Ati akka na bareeddu tana dhageesse na waliin jiraachuu qabda. Ani bar kanaaf hin dhufne bar dalagaaf hin dhufe malee. Ana dalageetiin jiruutii tana firaa jijjiiree ifillee jijjiira jeetiin kana yaadu malee maal qabamee yoo yoo na dhiifte bira hedduu jira yoo feetellee. Ati ana harkannaan bar jijjiiramte. Dubaan Ati immoo yaa jaalatte yaa jibbite ani sin dhiisu har'a booda. Amma xiqqoo daqiiqaa xiqqishoo tokko itti yaadii deebii qofa naaf himi. Ani waan itti yaadu natti hin fakkaatu. Dhiifama. Kun dirqama keetti yoo itti yaaddee deebii kana naa deebisuu baannaan waan nan si godhu beeka. Wayii ajaa'ibummaan dhiiroo hanga ammaan dhufne dhiiroo maali jirti? Yaa boommaan dhuftee moo dhiiroo eessa jirti? Hayyummaa dhuftee? Dhufe ammaan ol seenee bara. Akkam silaa dalagaa mataa akkam jirti? Dalagaan maal jirti? Akkam biyyoon dalagaan silaa akkam bartee silaa? Baratteera maashaallah maal Barattee jirti? biyya. Barattee nyaattee? Goradhee nyaadhee. Maa akka jajjab jettaree hofni taphadhu waa. Bar isiniitu nu biraa deeme mana calla gootanii amma Naa dalagaa deemee bar waan biraatiif hin deemne. Jaarsa kee tokko mana dhufe maaraan dhufne. Lakkii dhufee waa nyaatee akka nama gabbuu ta'ee nu biraa deeme. Haa deeme. Hayyee. Eessa akka turte dhuftee? Gabbeet maal deebi bar. Wayi bar wayi. Eessa turte see isaa dhufte? Eessa turte eessa turte qaataan dhuftee mana taa'u jira bar. Ani bar qaataa mana dhufee mana taa'ee firraa si dhabnaan firraa gabbee. Reefu mana akkuma dhaqee garaa qabdanaan jedhanii akkasitti gammadee dhufe. Ay baga gammadee. Akkasii. Ay ummaa nagaan dhufte? Nagaan. Baga nagaan dhufte. Fayyaa. Bara ati moo? Ati nama jabaa bara. Taa'e Ati asii taa'e nama turte. akkasii. Mee kan bakka kanaan hin taa'amis. Hayyee. Jaartii fi an taa'e jira. Akkamimmaa? Wallahi nagaa yooti. Amma dalagaa irraa dhufne gan. Baga nagaan dhuftan. Mabruu kun ajaa kabar ni gammadee irraa tana. Maali baay'oo? Bara akka jette mana yaalaa dhaqeetiin if laalchisee mucaatu kun hojii afur immoo maal naan jette. Alhamdulillah yooti alhamdulillah. Akkasitti Bakka gammadu. ilmoo isinii kanne du'aayin isinii godha yaa haadha tiyya wallahi sinumaaf hin kadhachuu jira barangaan jiru kana yaa rabbi ilmoo naa kanneef jedheetin akkana. Intal dhuguma. Ee dhuguma. Dhuguma sila. Ee. Maa nutti himuu dhabdere maa nu dhoysita ayyooti. Bar sin isin hin dhoysine dura isumatti hima jeeti. Hayya gaayyoo eega jettee fuuteeti. Maal godhan? Inshaallah dhiis. Nagaa. Ilma dhalatee guddatu rabbi isin haa godha ayyooti. Amiin amiin. Amiin amiin. Baga gammaddan. Ee walumaanuu. Walumaanuu bahe.